anama warra darbeef bo'aan jiru warroota hammaafan bo'aar aloota hammatu uzriin argiinii fi harman baasiin dhufaniifan bo'aa jira jaroonna mana arabaa keessatti akkan taane ta'aa jiraniin fan bo'aara gimmaashni isaanii dallaalaan ulfeessee achas ergaa jira community keessatti yeroo hundumaa na waamu ulfa baasisu eenyurraa ulfoofte kadhadheen nan gaafadhu dallaalaarraa isa nu ergeerraa eenyurraa ulfoofte irsa madaamiirraa eenyurraa ulfoofte ilma madaamiin na daffaree dubbachuun sodaadhe guyyaa lama dura ijoollee sadiin baaseen mana arabaa keessa ijoolleen keenya mana arabaa keessatti dhumaa jirti warra kanaa boodaa fidha malee kan nun bo'uu qabnu warra darbaniif darbeera gaayilaadhaanis milkaa'an jirru nun deenyes guddifataan jirru qaraasifataan jirru tamaarsifataan jirru gubaa keenya eenyutu nu argaa haadhatti mannu moo abbaatti manna moo obboleessa moo obboleettiidha moo firadha moo biyyadha moo eenyutti manna ustaaz raayyaa biraannaa gaha je'een ji'oota jahaaf bo'aan jira ustaazota meeqa walitti gurmeesseetan sii mariisisna sii dubbisna sii finna naan jedhan namni deebisee sagalee koollee na aggeeffatu jiru ijoolleen biyya arabaa naman dhagaani ijoolleen biyya arabaa qalbiin qabdu ijoolleen biyya arabaa naman dhageessu jedhanii nu tuffatu malee ijoolleen biyya arabaa maal taate jedhee namni nu aggeeffatu hin jiru mee ustaaz raayyaa barri kun bara keenya haa ta'u bara kana nu milkeessaa nu aggeeffadha nu mariisisaa nu gurmeessaa ustaaz raayyaa nun jagnadha nun dubartoota sabrii qabduu fi dubartoota cimtuudha hamma garuu of ta'uu barbaadaa jirra of argachuu barbaadaa jirra hamma har'aatti nun ofiif hin taane ofiif dhagaa taane namaaf daabboo taane hamma immoo ofiif daabboo ta'uu barbaanne የመዳም ቅመም ኑን ጀኒ ኑን ኮሮሪማዳ ኑን ጥግራዝሙዲ ሞነጨዝሙዲዳ ፉዳኒ የመዳም ቅመም ኑን ጀኒ ጀዳሚቲ ሀመሞ መዳሚ መታከኛፍ ተኡ በርባን ኦፊፍ መዳሚ ተኡ በርባን አልጋ አባ መካከኛ አልጋ አባ መናሳኒ ሀ አፈን ሚሳይ ቃጆሌ ሳኒ ሀ ቆጴሰኒ ሀማራቲ አልጋ መዳሚ አፋጁ አልጋ ሳኒን አፈን ሚሳይ ቃጆሌ አረባ ቆጴሱ ማለ ሚሳይ ቃጆሌ ሳኒን ቆጴስኒ ኡስታዝ ራያ እንደደምኒ ቻንሲ ሁንዱማ ኬሳዩ ባኔር ከናቦና ዴኛ ከናቦደ ተማርሲፈና ከናቦደ ቀራሲፈና ኦኬ ወረድ ኡፋ ጀራኒ ፍሞ ወሮታ ሐመድ ኡፋ ጀራኒ ፍሞ አስፓልቲ ሃታኑፊ ዳቦ ሃታኑፊ ሐሚል ካህኒ ወረድ ኡፋ ጀራና ድራኪሰን ኡስታዝ ራያ የመዳም ቅመሚን ሃፉ መዳሚ ሃታአን ወጋሸን ወጋሰዲ ጀቴ haadha manaa taatu haadha suuqiyaa taatu haadha of ta'ummaa taatu tasfaa kutanii ijoolleen keenya yaa Ustaaz Raayyaa anumaa tokko siniin hin jedhu nu gurmeessaa nu ijaara rabbii gaditti nu sassaabaa maqaa keenyaan baankii ta'u nu banaa maqaa keenyaan diinagdee keessa nu gashaa nu ijaara nu jagnadha nu ilaala waggaa tokkoof lamaaf taarikii hojjennee sin agarsiisna nu ijoolleen biyya arabaa nama amantuu dhabde malee namatti kennattuu dhabde malee nama shii milkeessuu dhabde malee ijoolleen biyya arabaa milkaa'inaaf qophoofteetti kutatteetti amma galatooma sinittiin baay'isu magaalaa Riyaadirraa maqaan koo Munaan jedhama magaalaa Riyaadirraatti dhaleen guddifanne milkaa'ina keessa amma sagaleen kiyya ni dhaga'ama. Lulu ana sagaleen kee dhaga'ame lulu. Ammoo Maatiin hedduun akkuma isaan nurraa haqa qaban ilmoolleen haadhaaf abbarraa haqa qabdi. Mee haqa kenna kana haqa ilmoo dubaraa haqa ijoollee tan hadiisa kan mee namni nurraa gorsitani yoo nu mee abbaa kiyya haqa kiyya naa eegi jenneen yoo nu abbaa fi haadha kennatti himannu nuun dhagahan
akka waan nu shari'aata kan beenu akka waan nu hadiisan beenu abbaan si abaara abbaan akkasi godha jiran abaarillee Biyyaalatti maatiitu ergaa irra biyyaalatti ijoollee geessoo fi abbaadhuma afaadhatti ergataa jira isaantu ergaa jechuun mariidhaanii. Amma ilmoon takka isin gargaara jettee eega biyyaa baateen booda haadha fi abbaa eega gargaara jettee maatiin mari'attee biyyaan baate booda hin baanaa biyyaa maatii kenna hin gargaara. Garuu maatiin hedduun akkuma maatiin gaariin jiraatu kuni maatiin hedduun eeganuu diqqoo dalanyee waa gargaarreen booda ilmooti yaas kennadhu mallaqa lafa wayii sii bita waa sii godhaa kana sii godhaa hin jedhan. As kennidha hin quufan mallaqa. Ijoolleen gariin immoo siistama mallaqa itti ergutuun hin beektu. Amma yoo nu mana baanu biyyaa yoo baanu mana warra kennaa mana ijaarra jennee yoo baanu ji'a mallaqa itti kennu osoo hin ta'in maatiitti wanna wacii itti kennanii takka nama jabatti mallaqa kennanii hoodhaa mana ijaaradhaa jedhaniini wanna dhufaniif iqqidii dhufanii san osoo itti guutanii biyyatti deebi'anii heerumanii ahlan wasahlan. Abbaan mallaqa as kenni jedhaan mallaqni ni bada. Ilmoon intalli durbaa umriin isii jalaa deemti. Yeroo takka hireenni dhufti ni heerumti. Akkuma abbaan itti guddiseessan akkuma abbaan jabaadhu mallaqa harkatti qabadhu hin jedhuun abbaan gariin. Kanaafuu yoo dhirsi tokko dhufeetiin itti heerume as kenni mallaqa jedhuun eeshi jetteeni mana arabaa dalaydii ammallee akkuma abbaa jiraachifte san jaarsa ofii jiraachifti isiin. Maaliif abbaarraa baratte? Osoo abbaan jabaan ilmoo ofii akka isiin jabaattu akka isiin mallaqa yoo dalagatte harkatti qabachuu qabdu akka isiin uf kabajuu qabdu akka isiin mabtii ofii ka shari'aan kenneef eeggachuu qabdu osoo barsiisee osoo gorsee abbaa gaarii ta'ee dhiira biraaf mataa gadi hin qabattu isiin sila. Garuu abbaan gaheetuun akkana hayyee. Na abbaan gaariin akkas godhaa hin jiru. Yeroo amma sa'aatii ammaa kanatti namni dhiirri dubaratti taphatee jiran dhiirri akkana godhee jiran san hedduurra namni osoo fookasa godhee ilaalee abbaa fi haadhatu ilmootti taphataa jira. Saniif mallaqa akka ilmoon ofii walitti qabattu akka ilmoon ofii dhiira qofa mataa gadi hin qabanne shari'aan haa ta'u malee intalli takka eega heerumteen booda abbaa ofii akkuma kabaju san dhiirsa ofillee akka kabajuu qabdu ni beekti. Garuu kana jechuun dalaydee isa jiraachisuu miti. Kanaafuu abbaan warri kenna osoo nuu gorsitanii osoo itti nuu himtanii osoo wanna kana maatii kenna wajjin mari'attanii akka haadha fi abbaan kenna wanna rakkoo nuu keessa jiru nu taradda'anii akkana ilmoon tiyya rakkoo tana keessa jirti. Mee ilmoo tiyya yoom dhageeffadha. Salaamu alaikum akkam nagaha maa mallaqan ergin jedhan. Biyya alaatti erguudhaaf irra caalaa maatiin kan inni jajjabeessu yookaan kan inni hamlee ta'uuf ijoollee durbaatii moo ijoollee dhiiraati? Moo ijoollee dhiiraatii hin qabne irra caalaan? Ijoollee durbaati. Yeroo hedduu ka biyyaan baatee dhiirri yoo dhaqetti erguu yookaanis hooma akkanaatiif jecha jechuudha. Dhiirri durbaati. Hatta abbaan tokko osoo jabaatee osoo ilmoo dhiiraa ofii kara biyyaan baa ergeeti abbaanu akka intala durbaa ajajee mallaqa as ergi jedhuun san ilmoo dhiiraa ofiitiin hin jedhu. Garuu amma ijoollee hedduu jira anillee sooshaal miidiyaa irra jira ijoollee hedduun naan mari'ataati. Biyyoon takka dhuftee amata 6-7 dalaydee biyyaan baa kana warraa mallaqa ergatte malee ofii hooma takkaa hin goone. Kana bira ammoo isiin abbaa kiyyaa nama heerumuu fedhe jettee yoo isiin bultii qabachuu fi maatii wajjin mari'attu. Namni heeruma isii sanitti hin gammanne jira. Maaliif yoo isiin heerumtee mallaqan ergitu akka duraatitti bultii ofiitirra fookasa gooti. Osoon heerumin dura obboleettii ta'e waa mijaan ijoolleen hedduun. Ati osoon heerumin dura obboleettii ta'e dhuftee haa dalayduu jedhanii. Maaliif intalli ol guddataa jirtuun barnoota dhiiftee akka maatii ofii jiraachiftuuf jechuudha. Yeroo namni hin dubbatu malee rakkoo kana yeroo hedduu uummata keenya bira kan jiru. Maatii keenya bira. Galatoom Rufeeyda minitii kennii fi daqiiqaa kennii fi hayyee galatoomi Ikraam ergaan kee akka jirutti dhaqqabee.